Maaliif waan sirrii jechaan turre hay? Maaliif waan sirrii jechaan turre farree? Maal jechuu keeti? Hay jaalala kiyya nan amantu jechuudha. Sin jaaladha sanaan jechuu kee kijiba. Maal jechuu keeti? Hay. Hay. Rakkoon qabu garuu ilma dhiiraa amanuun akka hin barbaachisne na agarsiistee jirta. Hay. Hordoftoota keenya. Maal jechuu keeti? Akkamii qalladda farree? Akkana jaallattu naan jettee jirtaa mee kijiba? Ahaa kijiba keeti jechuudha gisee san sin jaaladha jechuun kee. Hay anatti taphachuu jirta? Suuzaan dhidhime. Na taphachuu jirta? Qaldiidhaa kaameraa fuuldura jiran Na dhaggeeffadhu natti taphachuu jirta farree. Hay sin jaaladha Kaameraa siif. cufnu kaameraa cufnu. Maaliif kaameeraa cuftan? Maali, garagal- Hordoftoota keenya agartee kijiba isaa. Garagalteerra. Hay bar. Bakka wanni ofirraa tajuuni. Yaala kanatti mee isin dhufte waan biraa uumaa qaba. Ani mataa na dhukkubu jira dubbii teetirraa. Hanjamaa dhaabne. Hanjamaa maaliif hanjamaa godha? Wallahi naaf inni col korgatti sababa keetii wal lolu jira. Hayyee haa ta'u. Sababa keetii wal lolu jira naaf inni col Dhugaanis korgatti. ilma dhiiraa amanuun waan taane beektaa anaatu si amanee akkana jaalattu dhugaan amanee jaalala kiyya gizeen si ibsu akkana na Aara dhugaatti sitti mu jira sireessi. An kijiba Deema jira miti arra maaliif na barbaadde? Kaleessa na dhiisee deemuu taate. Ilmaa kee baga si dhiise hojii keeti baqa siif hin galu waan ta'eef hojii keeti ishii. Haamichoo Oi. Haamichoo na dubbisime. Maali si dubbisa? Ati immoo jechaadha ati zimmattee ilas massaliin ishii. Baay'ee sittaarii jira baqa. Eeyyaa zimmeedhi isheetti bu'ee jennaan asubsiisa. Zimmeedhi baganaare isheetti baganaare maafi sittaarii Maaliif itti tokko. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii jira jirtu galata rabbii as geenya jirra. Har'a immoo waa'ee dhimma kiyyaa fi hannichoo jidduutti anis murtii mataa kiyyaa murteeffadheetiin dhufe. Tarraa xumuraa. Okay. Hannichoo baay'een jaaladhaa baay'een kabajaan. Kaleessa garuu na xiqqeessite. Na xiqqeessite na darbitee kutte jechuudha. Anis kan wanti hin xiqqaafadheef wanni hin xiqqaadheefis jaalala isiitiif jeeti malee dhimma biraa qabaadheetii miti. Okay? Dammoo isin an jaalalaafin jala kufee isin na darbitee kutte. Garuu sababni irra walallees Suzaan dhimma Suzaan irratti Maal sababni walaltanii? Dhaabbadhu itti ni dubbatta maatis dhaabbu hordoftoota waan dubbadhu dubbadhee dubbachuu dandeessatis waan naaf hordoftoota kiyya ani hannichoo onnee irraa jaaladha ni beektan isinis namaan akkaan jaaladhu keessaa tokko hannichoodha haadha abbaa kiyyatti aansee okay kan kanarraa hafe ni jira obboleeyyan kiyya hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo garuu kaleessa hannichoon garaa na jabaattee lafa na darbitee kutte jechuudha. Osoo nannichoo naafi Zuzii gidduu wanni takka hin jirtu. Naafi Zuzii diraamaa hojii daleyna malee diraamaa waliin daleyne diraamaa ayyoomosiitiin diraamaa filmii daleyne. Ani hannichoo yaameetiin jira homaa silaa dhufu jirti ni dhufti. Suuziin dawwalteef yaamtee jirti silleen dawwalteef yaamtee jirti. Ni agartan isin wanti isin jettu ni dhufti silaa. Suzaan kaameelaa fuuldura jirra. Naafi ati jiddu wanni jiru ni jirti. Hay maal jechuu gaaffii kana? Gaafiin gaafii anarraa dhuftee miti annichoo sitti himeetiin jira. Naaf si gidduu maaltu jira? Jaalala. Maali? Fiqir. Akkas hin kabalinu. Hay jaalalti naaf si jidduu hin jirtu? Mun qalladii kaameraa fuuldura jirra. Kanumaa isin Hai. dhugaadha annichoo. Dubaanis narraa dhugaadha kijiba kiyyaa farree. Sin jaaladha gaafa naan jettu sun ni irraanfatte. Hay. Ajaa'ibaati ati numaa. Suzaan taayikaa. Hay maaliif hin ta'a? Qaamaan jabatti hin jiru warra. Anis Qalbii hanjabatti hin qaamaan jiru. jabatti hin jiru. Hordoftoota farree qaqqaalii akkam jirtan nagaya keessanii farreen jaalala isaa naaf ibsee jira. Diraamaa dalaguu jirru keessatti jaalala isaa naa ibsee jira. Innaa anuu hedduu takkaan rifadhee garuu anis fadhiinsa waan inni isaaf qabu tureef jecha humaa bakka hedduu takka das na jee ture amma garuu isin duratti akka nan jaalannee fakkeessu jira. Garuu haa Suzaan dhaabbatu habar amma qum nagar dhuga jirra kaameraa fuula dura Anis qum nagar- Kun laayifii dhugaati. Diraamatti hin jirru. Na dhaggeeffadhu. Diraama seete san diraamaa irratti diraamaa hordoftoota keenya. Hordoftoota farree na dhaggeeffadha isan dhagahinaadha akka na jaalattu diraamaan achittu diraamaa keessatti illee na ibsee jira diraamaan achittu na ibsee jira garuu ammaan tana isin duratti Taragaagee. Dhugaa serious. Really dha. Wanni kun kijibaa miti. Diraamatti hin jiru. Ani qallii gizeen qallii qallii Suzaan. Hai, Hordoftoota keenya. maal jechuu keeti ma akkamii qalladda farree akkana jaalattu naan jettee jirtaa mee kijiba ahaa kijiba keeti jechuudha gisee san sin jaaladha jechuun kee. Hay, anatti taphachuu jirta? Suuzaan dhidhime. Na taphachuu jirta? Qaldiidhaa kaameraa fuuldura jiran Na dhaggeeffadhu natti taphachuu jirta farree. Hay siin jaaladha. Kaameraa cufnu kaameraa cufnu. Maaliif kaameraa cuftan? Maali, garagal- Hordoftoota keenya agartee kijiba isaa. Garagalteerra garagalteerra. Hay. Siriyeesii eeggaachaa teessanii akka dhugaa hordoftoota dhugaa fakkeessu jirta bara. Hordoftoota farreen akka agartan kanatti egaa isin duratti qaldiidhaaf ta'uus hin beeku. Takkiinis isin duratti akka isin akka na jaalatu hin beekne fakkeessuu jiru ta'uu hin beekne garuu. Bakka kaameraa cufnu. Maaliif jirta kaameraa hordoftoonni kee kaalaa? Ay namni dhugaa seegaa namni dhugaa seegaa. Dhugaadha kaawee kijiba. Ay siiriyeesii namni dhugaa dhugaa jirraa miti. An kijibaatti hin jira duba. Farree. Diraamaa irratti hordoftoota keenya dhiifamaan oguta akka dhiifamaa wajjin wallahi naafi Suuzaan diraamaa irratti garuu jaalattii madda diraamaadha. Diraama. Kijiba isaati haa hordoftoota farree na dhageeffadha waan akka na jaalatu akka laal haannichollee dhisee na hojii ta'uu na himee jira. Farree dhugaa himi haa dhugaa walitti himan malee furmaan hin badduu jaaniiti. Dhugaatti himi hordoftoota kee ittiin kijibini. Amma naafi inni coololee jiru mana naafi ati amma Suuzaan galaa hanjamaadhaaf. Hanjamaa maaliif hanjamaa godha? Wallahi naafi inni coololee dhugatti sababa keetiin wal lolu jirra. Hayyee haa ta'u. Sababa keetiin wal lolu jirra naafi inni coololee Dhugaanis dhugatti. ilma dhiiraa amanuun waan hin taane beektaa anaatu si amanee akkana jaalattu dhugaan amanee jaalala kiyya gizeen si ibsu akkana na Aara dhugaattiin sitti himu jira siiriyeesii. An kijiba kiyya duba hay Ifama. So hordoftoota keenya Suuzaan waan sirrii jechaan jirtu. Maaliif waan sirrii jechaan turre hay maaliif waan sirrii jechaan turre farree maal jechuu keeti hay jaalala kiyya nan amantu jechuudha sin jaaladha sanaan jechuu kee kijiba maal jechuu keeti hay hay rakkoon qabu garuu Ilma dhiiraa amanuun akka hin barbaachisne na agarsiistee jirta. Hedduma diraamaa keessatti gizee waan jennu waa'ee jaalalaa gizee. Diraamaadha kaasan. Diraamaa hay diraamaa keessatti bar jaalala kee naa ibsitee bar. Bakka wanni ofirraa tajuuni. Yaala kanatti mee isin dhufte waan biraa uumaa qaba. Ani mataa na dhukkubu jira dubbii teetirraa. Suzaan yaaka. Na dhaggeeffadhu farree amma bakka amma booda. Bakka kaameraa kana biraa cufuu. Maaliif cufta? Gartee akka kijibni hiika wanna jiruuf hayyadii si rakkoon qabaan hin deema bakka deeme. Okay dhaggeeffadhu Suzaan kaameraan cufsise. Suzaan hordoftoota keenya kaameraa bakka hin cufte Suzaan. Dhaabbadhu kaameraa No cufne. no no no. Hayi hordoftoota qaalii arraba farree firaankii ajaa'ibaatiin godhee. Hara biraankii kanaa jiraa nurraa dhiisa kaa. Hayannichi haameetiin jira bara. Akkamittiin farree jaaladha qaanyiidhaan. Kootuma biraankii kana jira miti. Waay piraankiidha farree haa akkamittiin geeleen rendi anichoo kiyya akkamittiin saayiba farree jechuun saayiba kiyya guddaa saayiba kiyya guddaa saayiba kiyya qaalii akkasumaan obboleessa narra guddaa akka narra guddaati innaa akkamittiin hannichoo irratti akkamittiin waan akkanaa dalagaa hay beekaatiin piraanki isin godhu jira tartee Hordoftoota keenya gaa likkittiin godheemi. Haa dhiisa kaa amma nichoo yoo dhufte maal naan jette mee bakka kaameraa dhaabeeti miira biraa keessa galee Pira maali miirri? Piraankiin akkanaan jirtu kaa maali Piraankiin ani ati sababa hin keetti naaf deemuudha. nichoo nama dabalee jira. Piraankiidha. Kanaafuu waan hin taphanne hin taphatin. Ay piraankiin nama hundaa godhame ati piraankiin hin goone guyyaa dhihoo sirraa kafaladhee gaa. Kanatti silaa si keessa buusa. Okay, hordoftoota kiyyaa hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo annichoo yaasii yaamne jira. Amma siiriyeesii hordoftoota dubbadhu. Naaf ejitti wanni jiru. Hayyee hordoftoota qaalii hordoftoota farree qaalii kabajamtoota akkam jirtan nagaya Hordoftoonni olmaan keenya kabarree qofa miti. Hayyee akkam jirtanii nagaya keessanii har'a akkuma harkaa jirtan kanatti naaf farree jirtu wanni takka hin jirtu diraamaa haaree eegallee jirra. Diraamaan sanis hannichoonis quba qabdi. Ennaa hannichoon sababa sanitti diraamaa san keessatti waan jiru dhugaatti fakkaatee xiqqoo farree fi hannichoo jidduu waliin mufatanii jiranii. Ennaa ammaan tana isaanii walitti araarsuu dhufee akkasumaanis gaa farree piraank godheetiin jira. Irraa kafaladhee piraank guyya dhiyoo na godheessan irraa kafaladheetiin jira. Innaa nu daawwadha isin hin jenna. Hannichoonis dhufu jirti. Isii dhaamsa hannichoo. Isiidha fakkaata. Dhuftee. Ayee. Hannichoodha. Dhuftee jirti. Isiidha. Isiidhaami? Eeywaa. Ayee. Ani muudii kama keessa jirtu kana keessaa biyyaa nurraa. Ayyee. Hannichoon amma ifuu miira biraa keessa jirti. Ayyee. Muudii kana keessa irraa bee. Ayee. Hannichoo baay'ee akkaan jaalladhu beekta. Ay maal eessa deemta dhufte? Hannichoo. Onneen toosii malee kan biraan jaalatu. Jitoosii malee kan biraan agartu. Horii koosii malee norman dhaggeeffatu. Jedhee jettee namaa keessi koon fudhatu. Atis kana laaltee. Na miskiinticha kee garba kee dagaatte. Rabbiilleen sodaanne cubbuu narra tolte. Waan garaan kee hafe goote. Fayyaa. Na dubbisa kaa. Isinitti bareedee jira. Na dubbisa kaa akka isii dubbisatti ani isii. Koo si dubbisee bakka achi narraa si qaddu. Anaafati waliin haasofneerra. Har'a giddiitti na waamte jennaan giddiitti dhufee jechaadha. Na jibbisiisa. Waaqa keetitti amanee nuti fuula kana irraa gadi jijjiiru. Gisee fuula akkasii gurtee wallahi baay'ee akkasii dallantu. Mabtii kiyya natti fakkaata miti kan barbaade godhachuun. Kaleessa waliin haasofnee fixnee irraa ramaaf na dawwalte. Akkas gabbaa'imii maali? Fiixaa qo'ee ba'ee maal si gashisiin? Kaleessa asii fidee beesaa ishee isaa wajjin haasa'ee ammas biratti nan iyyisiisin namni hedduu jira. Si galee miti si wajjiniin haasa'ee si wajjin haasa'a. Sitti miti kaleessa walitti fixnee jirra miti waliin haasofnee jirra miti. Kaleessa na darbitee kutte nichoo. Indee akkamiin si darbadheen kunnee? Qoy ani ka jaaniin kun jaalallee keeti moo jaalallee keeti miti. Dhimma keeti bakka kaleessa fixeen jira amma ishee wajjin haasa'a. Maaf na barbaadde silaaf? Anaatu si barbaade. Waa'ee bee maaf na barbaadde ati? Anichoo. Maaf na barbaadde kaleessa? Har'a amma maaf kaleessa kaleessa haasofnee irra. Qasiitti targaaginatti Kaleessa haasofnee fixnee irra jira miti har'a maaliif na barbaadde? Kaleessa na dhiisee deemuu taate. Dhimma kee baga si dhiisa hojii keeti ka hojii keeti baqa siif hin galu waan siif hin galu waan ta'eef hojii keeti ishee. Haannichoo. Qoy. Haannichoo na dubbisime. Maali si dubbisa? Ati immoo jechaadha ati zimmattee ilas massaliin ishii. Baay'ee sittaaree jira bakka. Eeyyaa itti zimmeedhi isheetti bu'ee jennaan haasofsiisa. Zimmeedhi baganaare isheetti baganaare maafis Maali bittee tokko.